yaa'ee guddaa dhiiga akka caalaan irraa yaasesan fuula keessan duratti irraa yaasee isin garsiisan dhiiga irraa yaasesan naakakate daraartu maali mujurummaan tun akkanaan hin jenneen isiniifin hima Oromooti aan isiniifin hima wanni inni nan isin himu caalaan ammallee fi na barbaadu deemu mana naa dhufu deema jechuudha laal akka beekamutti akka inni gaggabutti gaggabsinee fuula keessan duratti warahmatullahi wabarakaatu kanneen amantaa biroo hordoftanillee ashama harka fuunee jirtu isiniin jecha ay daraartuu maaliin dhuftee gammachuudha goddaa jechuun keessa yeroo hundaa'u hin oolamu wallahi hedduu toqanaa galatoomaa jiranii irraanfatan jechuudha daawwattoonni kiyya isin biratti illee irraanfatamee jira hay maalis gaalillee maanatti hin godhina daraartuun eessa baddee akkana warreen jettanis mee warreen ni addan kaa komandiidhaan barreessaa galatoomaadhaa warreen jechuu baatanis ganuma jettanii jeetin isin eeggadhaa abdii Oromootiyan gizee takkallee abdii Oromootiyaati dhibbaan dhibbatti abdii Oromooti haa ta'u garuu balleessaa rabbi nurra haa qabu aan akka fudhallee haa ta'u daraartuudha taammanyiidha yoomiyyuttu an daraartuudha sigalee caalaa irrallee barullee dhibbaan dhibbatti dhiiga Oromooti saba Oromooti jeetin sinnaa maleen gartee mi'ayyoon feetan gonkuma caalaa dhibbaan dhibbatti takkaan dhibbaan dhibba Firaansi dorka obboleessa garuu gama takkaan obboleessa Islaama obboleessa Oromoo jeessu qusadde obboleessa sigalee ayyoo dhugaa feeti mujrimummaanis gama hundaanuu siin dandeenya badaqudha wayduu namaan dandeenye maalisin namni kun yoo guddina takka yaade ilma namaa mee akka nam takkaatti anamma akka gorsa Oromoo takkaatti jechuudha akka gorsa Oromootti akka ummata Oromoo saba Oromootti ansiin gorsa obboleessa wanni ni nasi gorsu garteemi daa'ima kana cinaa ta'a kanaaf ni gala daa'ima kanaaf walii galumaa dadhabne afaan Oromoo haasaa afaan Oromoo dubbachaa maaliif walii galuuf dadhabne si galee amma isin afaan Oromoo hedduu dubbachuun beektu coonton taarra Suudaan isanii afaan wanta kan beektu garteemi laal kuliyaangit Oromoo walii galaa Oromoo afaan Oromootiin barsiisaa laalamee walii galluuti jechuun Oromoo walii galaa jime yaa kun akkana amma tayyoo taate dhugaadha afaan Oromoon beektu waliin gallu naaf isiin gogguba hin dandeessu gaa daa'ima akka daa'ima kana daa'imni kun akkana jiijaan arabiyyootti himte ni jettee jecha Oromoon deebiste isin maali galuu dadhabne walii galti waliin qoddinu waliin jaallannu yoo namni takka guddina eegalee jechuudha namni kunniin guddadhaa jee eegaltan haasidummaan jala kaasatan haasid histi isaan irraa isin eegale yoo namni takka harkate yaa rabbi shukura yaa rabbi baga kaniteef yaa rabbi itti deebjaa sammuu namaatiif jettanii ija baastanii dhiibatina ajandaa naman godhatina hattuu bada hatti jagarteemi dhiigaatiin irraa yaastee Oromooti yawwaniin karanaan dhufeef tolaayyoo dhufte nama duraa hin baatu isin eegale lolaayyoo dhufte ni jiraatta allubbuuti yetana fannisees dadhabe akka hundatu dadhabe amma qofla xaba gammachuudhaan hin deebi'e garuu akka inni na godhen godhuu dhaamsanaa dhaame namarratti rekoordii san isiniin dhageessita feetan akkanaan jee yoo nasirraan daleene mana dhufee naan jee ammana jiraachuu kiyya kunoo Suudaanii wajjin jiraachuu jira Suudaanii birattu golee waliin galfadhe waliin jiraachuu jira naa hottuun jee mana Suudaanii galeetiin jira tamaamnaan jee si galee amma Suudaanii kunoo ilmoo Suudaanii qabee jiraadhu irra naa jira lubbuuti jelde warratti godhu jiru si galee kanaan ta'eef ismee kuliyaahidde Cala me hotu si dira. Cala me hotu si dira. Ya, dako. Lal, amma nuti waan akkana kana fa Suudaanii faada afaan keessan isin barsiifna gaa. Irra jira Suudaanii yoo afaan barsiifna isin irra. Afaan kun Oromoo qofaaf hin go. Suudaanii isin barsiisuu deemna afaan. Cala. Cala. Ya, dala si hago goisin jodi tala isi barsiisu fisra kodaji amma nuti barsiisummaa eegalu nurreera yoo nuti daa'ima Suudaanii faafdannee kuno warra isaaniitti ergamne daa'ima Suudaanii guddisnee irra jirra gamaan fiddan galla kuno Cala awwalaa bultii walaa jireenya kiyyeen fadhu sinigale tana qofaan fadha lubbuu tana gartaan ta'e isin gartaan tana bichaan fadha Sama keessatti lubbuun abbaan hin amata hin jaan anti yamalee tana marra dalaguun deemu maaltu nuti jireenya irraan dalee nuti
Nuti. Youth. Yaa yuutii fi yuutiin dubbanne nuti. Yuuti. Nuti. Afaan laalchifta Suudaan nuti. Nut. Yaa nusa na haasawiti nusa. Nuti. Nutty. Aywa. Okay. Excellent. Nuti. Nut. Namarraan daleenu. Maya. Afaan barsiisu rakkoo dhagaay. Kunoo maashaallah uummanni. Gisee takka kaan isaan wal fakkaannaa baru gisee takka. Gallaga maal fiddan? Rahaa. Lubbu abbaan hin namata na hidhee. Allaala kana qabeetiin akkasii na qaqqatti. Gartaan irree tana baatii meeqa guutuu amma irree hundaan baasee dhufe laal. Irree hundoo takka akka nama dhawee galee akkatti kan nama dhawee galee jimee. Alla mishaar hada kalaam Oromoo Arabiin beektan qoyyaa kan takka kubbii jime takka ekki kunoo laal. Kan nama dhawee galee. Akkana nama goonaa kulee akkana nama goonaa. Akka goya. Yaa nuti rakkoo Suudaaniitis hin dandeenyu amma gaa inshaallah borunuuf kakatanii sababa sanii qottu gaa dhiira taanaa dhiira yoo rabbisi godhe nagarsiifta gaa. Kanaan akkana laala katti sidheessi garsiisa dhiiga akkatti afaan funyaanii sidheessi garsiisa andaraartu nama humnaan dhuftu surraa nama dhorku ture. Baatii meeqa nama dheessee dhukkubsadde akkasitti dhabamee bee Oromooti yeessitee bee du'aa naa godhaa hamoo jaa yaa daraartu rabbisi haa baasu jaa. An saba xiyyaaf hin dhaabbachuu deema. Awwanni hin gama sooshaal miidiyaa dhufeef saba xiyya Oromooti yaa farrillee borullee abdiin xiyya Oromoodha. Uummata akkanatti Oromoo qaqqabu kana gartee uummata haasidummaan keessertu. Caalaan nafxanyaan ta'uusaa waan beekame. Bada nafxanyicha. Sammuu dhagaa sammuu ta'eetii nama feene gaati Oromoo qulqulluu miti qaalaa Oromooti malee silaa Oromoo taate dhiiga qulqulluu taate. Na kabajjana jaallattaa dhiigaati akkasii nagannaa ixa lamadaan dhiigarraa ganna qaattee kanamatti himte san no hin argattu dhiiga san akkasittiin sirraa gannaqee dachi si garsiisa dachitti akkami akkasitti dachi sirraa gannaqee si garsiisa daraartu dararee si akaasun hin jiru an dhiiga san fuula Oromoo durattiin akkana ciccira akkanatti dhiigaatiin irraa gayyaafte sanaan sirraa iyyaasa. Dhageessee amma abdii Oromooti yeroo akka ta'an akkati yaa koomandi barreessaa gama xiyya itti saali dawwala qotta. Gama xiyya dawwala qotta an gisee takkaan dhibbatti harka bal'aan isin qaba rakkata akka xiyyaa gargaaruuf arrallee barullee duullee rakkata Oromoo gargaaruuf qophiidha. Oromoo gargaaruuf qophiidha. Dhaabbanni xiyya dhaabbata Oromoo gargaaruu bichaa ta'u tujjaarullee an Oromooti bira dhaabbachuudhaaf qabu. Eeyyaa. ايش تقولي؟ Oromooti bira dhaabbachuuf qophii. Ana allamish. Oromooti bira dhaabbachuuf qophii. Ayammo. Yaa Oro. Oro. I love you Oro. I love you all. I love you Oromo. I love you Oromo. أنا حبك قوي Oromo. أنا حبك قوي هيمو. أنا اللي بعربي خلاص مش مشكلة. كلمني بعربي Oromo. 100 مرة. Oromo أحبك حبيبي. akkana gaafno sabab iraalee Oromoo galchine gaa Suudaanii Oromoo galchine kuno ayyatte kuno nuti أنت تتكلم هذا الكلام نوتي خابو كالا درارتو توكي وتي هاي درارتو توكي دنيا راجلتنا دنيا روسيا يس هالي كلام مش أنا بش هاي أكنا جاخنو أورمو هاي خاويو يمو خلاص كا أما كنا كنتينا ننقبه كنا شدتنا ننقبه يجتوا قويا نينرجع ما فيديو تنا دلائي دلنا في دلائي سنين اللي ألتودن نمتي ما شاء الله ولا قوي تورا يعني الأمني مالك أرجودا وران اتهاجمي مالك أرجو في الجرا أنا ما جرينا خيا كنا ما تنجرا شجرا الحمد لله ربي تاني دون تكاس مرتين خدي تنا ما تحسين يا أجلس يقول ربي يو تعال الدرب ده من السياق ألتو سنة خايس أنجرا
Tan mukeessa immoo warra keenyaas kana barbaadu jirus ni jira. Anni jiru warra keenya. Isinillee viidiyoo kana laala daadhaa baay'ee anni jira. Garuu bakka qabadhee jiran. Jireenya mataa nama nyaatu kana nama firraa eegan kanaan rasaasa keenyaan nama daddaaqoo eegalee jira. Na yaadina daadhaa baay'ee lubbuun ni jira. Ni jira na yaadina. Caalaa baruggo isiniin garsiisa dhiiga isaa kana lamadaan irraa yaasaa jiyaadisan andiini kiyya lama dambuu. Dhiini kiyya caalaa lama dambuu. Dhiini daraartuu yes lama dambuu. Yaa akkasi kunoo Suudaaniin Oromoo taatee jirti gaa gallee nuti.